Ati tola hin dalagneef iyyuu akkasiin jedhaa jiru lubbu. Si galee si jedhaniiti ishii bareedaa kiyya. Har'a immoo kan bareedee Roozii, qomxaan jaalladhu uffattee jirta Roozii, wallaahi. Roozii, inni Oo, jabaatee haa dalagatu na dhageeffadhu. Atillee kan asirra baatee iyyituuf inni jijjiirama isaa barbaada. Namni kamiyyuu jijjiirama isaa barbaada. Sirriidha wallaahi. Dhugaa Ani kanaan dura itti hime wallaahi ji'a darbeera akkan jedheeni waa beeksisteemi irraa fudhadhu maallaqa kee qabadhu. Ati akka daa'imaan ta'inii kalaas nama gudda ta'ii jedhee itti himeen jira bar. Dhaga'u bara Amma maddii. roozeen immoo dhaggeeffadhutti hima. Anaan lolin kiyyaa jabalee irra ka'e amma kiyyaa jabalee nama hunda itti roorisaa irraa dhaggeeffadhutti hima. Nama hunda itti roorisaa irraa durbaa keessatti kophaa isaa jira mucaan kun. Ati amma waa'ee kee irraa haasa'ime ati dura Waa'ee waa'ee kan kee kee haasofta dubbadhu moo waa'ee waa'ee nama namaatti biraa haasofta darbine ati? ati warra warra inni deeggartoota baay'ee qaba ati waa'ee kan kee irraa dubbadhu waa'ee kee irraa dalagi waa'ee Isii namaa ana irraa warra dhiisi. maratummaa naa kennanii maa goota isii an miskiina tola namaa miskiinomee suuqii namaa deemee beeksisee Waraqaa maraatummaa gooti sana nama bira anatu kukkute dhaabbadhee shinti beetii namaa sagalee buusee ta'e sin jennaan. jedhaara bara ammaa bakiyyaanatu buuse. Waraqaa maraatummaa sana kukkutee gatee hin jiraan namni tokko waraqaa maraatummaa sii kennu hin jiru. Namni tokko mee maraataa jedhaanii koomantii jalatti anatu sin raggata maddin irratti nama tokko hin dhiisu. An Of miskiinomee darbii kabajaa. bakka hunda namaa olii gadii dooree nama bira dhaabbadhee jennaan akkanaan jedhani. Miskiinan ta'iniifi bar akkati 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 bar gobazii taatee dalagattuufi bar lubbu namni akkas kan siin jedhe akkati cimaa taatuuf namni gaafa si arrabsu kaan si jibbeeti kaan immoo waan si jaallatuufi akkati barattuufi badii kee kaleessaarraa akkati barattuufi. Akkati Ilaa lammata maan mastaawoqiyaa tola hin dalagneefi. Tola faranjii balleesse leesh tola dalagdati namaa. Tola biyya sana deemte maallaqa meeqa baastee deemte biyya sana. Roozee, Isan naa kun suuqii koo godha karaa koo isin agarsiisa suuqii keenya. salaamu alaikum. Waalaikum assalaam. Suuqii kiyya dhaqaa laa kun Jarri suuqii koo akka kun mala. jedhanii ni dhaggeeffadhuudha. Jarri na imaan fa'i gorseeni bar birrii isa kanaan dura hojjette eessa keessee jedhanii gaafatanii bar Dhugaa birrii kanaan dura an dhagaan beeksisaa ture Suuqii ture. bara. keessa jiru laa laa wanti nama nama suuqii kana keessa wanti dhabame tokko jiru laa laa suuqiin keessa jiru laa amma kun rabbiin kana keessa fidee nagaa Leefa kana keessa rawaa. ammoo Wala shaamboo wala jinnii min amini wayyi. Maashaallah kun kee Ilaalatanii bareeda wanti hunduu bareedadha. Wallaahi rakkannee bar. Roozii Oromoo hojirratti duraa bira jajjabeessaa dhaabbate. malee dhimma na na Amantii dhageeffadhu. namatti hin qabiniiti qodaa qofa qassedhi namatti agarsiisi malee namatti hin Miskiinuma qabin. mana kennanii bara Namatti qabuun hin miskiinuma ta'u. mana Qodaa mana qofatti mana qabi. qaama hojii hojjetu masuuqiyaa nama deemee waraabuu. Abbaan Yaasinoo Hojjetu barri maal abbaan kamiyyoo ta'u waan itti kan hojjetu jaalatu beekaa. obboleetti Haa? dhaggeeffadhaa mee hundi Ina keessan. Yaasinoo waan irra itti gorsi ta'e bori yaadatu innoo maal goona lubbu. Ilaammee kottaa lubbuu hin jedhinaati kottaa kan dubbaa hundi keessan nurra mataa nan banina. Ani waan feemasa ta'eef namni hundi na kabajaa naaf gufa abbaan namatti abbaan na xiqqeessu ofii xiqqaate jaallattanii jibbitanii an feemasa keessanii fooloo godhadhaa jibbitan dhiisaa fooloo godhanii yoo naa jettanii of eettanii gootanii fooloo yoo jechuudha. An feemasa keessanii jaallattanii jibbitanii abbaa fedhii masxooqiyaa muka jedhee waraabu guyyaa tokko diraama 500 gadi. Amma kunoo abbaa qabeenyaa kunoo shaamboo wanti garaagaraa wanti dhabame tokko mana kana keessa hin jiru. Mana kana fooloo godhadhaati kottaa dhalabadhaa sappoorti na godhaa yoo dhuguma dandeessanii yoo dhuguma mucaan kun jijjiiramu barbaadan. Wala salgii wala jinnii wayi dhuftanii na yaamin ammaan booda hojii kiyyaan alatti. Hangama isin bari hunda keessan jechuudha. Maal manneen anaan bar waraqaa maraatummaa nasii kennanii jedhanii nyaannu. Eenyuun akka jedhe? Maqaa xixiqqoo jetti barsiisaan tola wiiqii namaa deemee tola miskiinummaadhaaf toletummaa beeksisu. Eenyuun akkasiin jedhe? Dubartii akkana akkasiin jedhe? Dubartii ta'ee alabaatti duraan na gargaaru. Roozi dhaggeeffachuutti nima. Ati Amaddino, Roozi. Amaddino. Roozi. Ati rakkinni kee nama si jaallatu hin beektu, nama si jibbu hin beektu. Bar kana baddee bar lubbu. Dhaggeeffadhu obboleetti. Ati ammaan boodatti namni tokko arrabsitee jennaan gasii koo keessa hin seesisu beeki. Kiyyaa jabal ati goota dhuttee nama irraa dhowwite ilaaltu naan ati Waa'ee kiyyaa arrabsitee jabal miila keessa maal si galtee. dakale si jireenya kiyya jireenyi kee iyyuu xiqqeetti si barbaachisaa jira. Waa'ee kiyya waa'ee kiyyaa maal si dakale dhiisi waa'ee kiyyaa lubbuun sin jaalladha. Dhiisi dhiisi amaddiin. Jaalalli kee gadadee Nama galu maal waliin lollu obboleetti nama sabaaf sablammii Oromoo irraa qabsaa ture maal taata. Nama Oromoodhaaf quuqamee Oromoodhaaf lubbuu Eessatti ofii beekta aarsaa inni kaffalee yeroo wayyaaneen qabsaa'u? jirtu Inni biyya ofiitiin biyya qabsaa'aa ture. Eessatti beekta qabsoo isaa? Qabsoo isaa eessatti barte Kottu kottu lubbu? muttee kottu bu'i kottu bu'i. Kottu. Adama hin qabdu kottu. Obboleetti obboleetti kottu ol baay'ee. Kottu ol baay'ee. Agarsiisi nama. Hundoo barbaada qas sadiitiin suuraa namaatti hin qabiniiti qodaa qofatti qabi agarsiisi ijoolleen hin bitatanii. Sagalee meeshaa qofatti agarsiisa namatti hin qabini nama ayyama nama nama mul'isiniiti qodaa qofa mul'isi shaamboo adda addaa wal fuudhii agarsiisi rattabiiti. Sagalee Jimmaa dhaggeeffadhaa itti nama siisa. Wayyaa. Laa shaamboo garaagaraa jira mana kana keessa wanti dhabame tokko hin jiru. Kottaati sappoortii nu godhaa horre. Waan garaagaraa jira. Shittoon qorichi mataan keessa yoo molaa'e qorichi mataa deebisu. Wanti garaagaraa ni jira. Kottaa sappoortii. Waa xalabachuu jettan. Maquma kootiin horsiina horii dubbaa keessa jirtan. Saddeet saddeet barreeffadhaa horii waa xalabachuu jettan. Koppiliinkii godhaa fi taappii godhaa fi illee. Roozaan siif dubbatti barmaaf gadi buufte yaa. Roozaan bare kiyyaa jabalaa dhabsisee naa hin aare bar. Nama Idris. Oromoo laata. Kiyyaani kiyyaani fi simaan olii ta'u beektaati. Yaa? Kiyyaani fi simaan olii ta'u beektaa. Ani hin beeku waan jedhe walii ta'an. Eegaa jaarsiif jaarsa turanii bara walii kan malee. Maaliif walii galu? Salaamu alaikum. Waliin taane kaa. Laa walitti nyaata. Walitti nyaata. Maali kiyyaa jabalee jalaa baatee kaatee irra siti. Siitu fide Suudaan. Yaa. Suudaan Waa'ee siitu fide kiyyaatii fi wallaahi. waa'ee roozii hin beektu barate. Kanaafuu hedduu jedhamu. Wallaahi abbaa fete gaafadhu. Qoya barreessan ijoollee. Nan sobee Ilaammee tolu. ilaammee ilaammee kanas dhiifaman gaafachiisa kiyyaa jabal rakkoon qabu. Isin illee na rabsin. Akkas akkas. Baay'ee maal hin bitanne. Kan dhiiraa illee ni jira. Illee kottaa osina. Qadiitti qareenaa qodaa bitadhaa kunoo qodaa babbareedaa jira warri fuulli keessa. Sappoortii nu godhaa. Hello. Koppiliinkii godhaa koppiliinkii. Akkamitti? Ati dhiifamaa wajjin gadi bu'i. Hojii boota hojiitti boota. Ijoollee olaatti waan ta'eef Jira maal guyyaa akka sirraa bunaree? Hay, ati dulloota malee buna kan jaallattu. Maddiinoo. Yalla ani. Isin hundi keessanu. Dhaggeeffadhaa hundi keessan. Amma amaddiin hojii jammaree jira isin galee mana guddaa keessa jira. Isin galee kottaati sappoorti nu godhaati amaddiin hojiin hojjetu itti gurgurfachuu isaati. Isin galee sappoorti nu godhaa waan hin feemasa ta'e bakka guddaatti malee bakka xixiqqootti hin jettan na yaaddotti illee hin argamu. Isin galee ammaafuu warri waa xalabattan qofti lakkoofsa saddeet saddeet barreeffadhaati warri Dubaay keessa jirtan gassee argadhaati sappoorti nu godhaa.